Kuni maatii kutaa saglaffaati. Namoonni muraasni gaafa nuti keessaa nuti arguudhaan nu jala guyyaanii waan gaafataniin qophaa'e kana qabadhee asumaan dhiyeessuuf deema. Gaaffiin isaaniis inni duraa maal jedha? Simplify of the following expression jedha. Gaaffiilee barbaachisoo ta'e qofaan keessaa filadhe kan baarra jiru under radical 5 minus 2 under radical 6 times under radical 5 plus 2 under radical 6 over cube root minus 125 jedha. Kana simplify godhuudhaaf jalqaba irratti under radical a times under radical b means is equals to under radical a beta jechuudha. Kanaaf asitti wanti nuti goonu kunis under radical tokko jira, kunis radical tokko jira. Lachuu isaanii waliif hiiknee waliin baay'isnee under radical 5 minus 2 under radical 6 times 5 plus 2 under radical 6 goona over what? Kanallee simplify goona 3 minus 5 cube. Then kana waliin baay'isna under radical 5 times 5 means 25. 5 times 2 under radical 6 means plus 10 under radical 6 minus 2 under radical 6 times 5 minus 10 under radical 6 plus what? Minus 2 under radical 6 times 2 under radical 6 means minus 2 times 2 minus 4 times 6 is equals to minus 24 over this is cancelled by this, then it becomes minus 5. This is cancelled by this. 25 minus 24 means under radical 1 under radical 1 over minus 5. Takka radical jala meeqaan baati? 1 in baati. So minus 1 over under radical 5 minus 1 over 5 is the answer. Gaaffiin baarra jiru caarra jiru maal jedha? Question number 3. 1 over cube root y plus 1 jedha. Isa kana simplify godhuudhaaf maal godhuu qabna? Rationalize godhuu qabna. 1 over cube root 1 plus 1 y plus 1 times what? Cube root y plus 1 the whole square still like this one. Y plus 1 the whole square. Kana rationalize godhuun kanaan baay'isuun furmaata micha kanaan jijjiiru maaliif lakkoofsa wal fakkaataa yoo waliif hirre is equal to 1 times isa kanaan jijjiiramu waan ta'eef kanaafuu simplify godhuudhaaf kana goone jechuudha. Kun is equals to 1 times kana cube root y plus 1 square over isa kana isa tokko jala deebisnee waliin baay'isna 3 y plus 1 raabannee y plus 1 square. Then kun the power of 1 qaba. Inni tokko v0 tokko fudhannee power isaa walitti daballaa kam ta'a? 3 y plus 1 square over 3 y plus 1 cube. Eeggatee kuni maal ta'a? Isuma kana ta'e ta'a 3
y plus 1 square over what? Over kun kana cancel godha y plus 1 taaju y plus 1 kuni resultii keenya jechuudha. Gaafiin daarra jiru maali? Gaafii daadha. Maal jaa? Under radical. Okay. Under radical 45 minus under radical 20 minus under radical 180. Isa kana simplify godhe jaa. Kana jechuun maal jechuudha? Under radical bifa waliin baay'isuuti yoo barreessinu 9 times 5 minus under radical diidamii jechuun maal jechuudha? 4 times 5 minus under radical 180 jechuun maal jechuudha? 36 times 5. So kunis as jalaa ni baha. 4 is ni baha, 36 illee ni baha. Kana booda 3 ni baafna. 3 under radical 5 minus 2 under radical 5 minus 6 under radical 5. Kanaafuu square rootiin isaanii wal fakkaatee jira. Kanaafuu isaan kana walitti dabaluus wal ilaalisuus hin dandeenya jechuudha. 3 minus 2 minus 6 walumatti radical 5. This is what? Minus 5. I think minus 5 root 5 is the answer. This is answer of the gaafiin itti aanu maali? Gaafii iidha. Maal 2 under radical 2 plus 3 under radical 2 over what? Over under radical 2 plus radical 3. Inni kuni beeziin square maali? Rootiin isaanii tokko. Kanaafuu walitti hidhamuu danda'a. 5 square root 2 over 5 plus 2 square root 2 plus square root 3. Kana sammuu teessa kana maal goona? Rationalize goona. 5 under radical 2 over under radical 2 plus under radical 3. Rationalize goona. Under radical 2 minus under radical 3 over under radical 2 minus under radical 3. Under radical 3. Baay'isna 5 under radical 2 times what? Under radical 2 means 10. 10 minus 5 under radical 2 times under radical 3 means minus 5 under radical 6 over radical 2 times radical 2 2 plus plus minus the radical 2 times the radical 6 the radical 3 times the radical 2 is plus the radical 6 the radical 3 times minus and radical 3 means minus 3. Then is equal to 10 minus 5 and the radical 6 5 minus and the radical 6 over what? This is cancelled by this. 2 minus 3 means minus 1. So minus 1 minus 10 minus 1 minus 10 minus 10 what? Plus 5 radical 6. This is the end result. Question number 8.
gara question number f itti yoo dhufne f maal jaa f kana jaa this is 4 0.008 okay this is 5 0.00032 jaa okay kana asii maal qaba -1/2 jira jechuun isa kana no jiru kuni asii waan gafu kanuma jira isa kana simplify godhuudhaaf jalqaba kana simplify goona okay as keessa kana jalqaba 4 0.008 okay asitti immoo 5 jira gara rationally jira 2 over what 10 raised to what over 10 raised to 5 10 raised to 5 kana jechuun walqixni taamaali 32 means to the power of 5 is to the power of 5 to the power of 5 yoo kana buufne 5 yoo wallaamsa 4 azra 0.008 5 to the power of 5 over what this is common for them 10 power of 5 this is kana break kuda 4 ida 0.008 times what 1 over 2 over 10 2 over 10 times 2 over 10 jalaba 2 over 10 jalaba humana walisa 2 over 10 10 jalaba junun so 2 over 10 means 4 0.008 times 0.2 is equals to what 4 0.0016 so rationally convert gona this is 4 the over okay 4 zeros 16 over what 1,000 10,000 is equals to what kuda means to the power of 4 yoo jiru kita kana jechuun maali 10 to the power of 4 jechuudha this is 4 so cancel gulgudha kuni 2 ta'ee baha kuni kunoo maali 4 ida kunis 4 ida cancel gulgudha kunis 10 ta'ee baha 2 over 10 means is equals to 0.2 is the result or this is the result or is equals to what is equals to 1 over 5 we can say agara gaafii itti aanutti haa dhufnu gaafiin itti aanu gaadha maal jaa cube root 54 under radical 132 itti dhufni minus 1 jaa solution kuni inni kun walqixani ta'a 54 means 27 times 2 wajji walqixa and times under radical what 1 over 32 27 means 3 is the power of 3 3 is the power of 3 wajji walqixa kanaafu 3 is the power of 3 means 3 cube gisee ta'e kunis cube dha cube dhaan ni balleessa kanaafu 3 maal ta'e baa jechuu 3 ta'e ala baa 2 as jalatti haftiin under radical 1 over 32 itti dhufnee minus 1 dha jechuu maal ta'a kun 3 ta'e bee isa kan immoo under radical 2 square jechuun ifumaafuu radical kan ilaa 2 ta'e baami 2 wajji walqixa jechuu radicalatti daballeeti akkana goonaa jechuu times under radical 1 over 32 minus 1 kuni
raadikaala jalaa gisee beekuuf 2dha. Kanaafuu raadikaala kana nu maal dabalee kana godhaa jechuudha. Kana booda under radical A times under radical B means is equals to under radicaala tokko jalatti deebisnee AB ta'a jechuudha. Akkuma fakkeenya kana isa kanas maal godhuu dandeenya? Raadikaala tokko jalatti deebisuu dandeenya. 2 square times 1 over under radical 3 radical 11 jala jiru radical tokko jalatti deebisna. 2 square means 4 dha. 4 times 1 over 32 ta'a. 4 over 32 means gisee salphisnu 4 by 4 1. 32 by 4 is equals to 8. So 1 over 8. Radical jalatti 1 over 8 ta'a. Kan akkasumatti itti fufee jira gaa'e. Asirraa solvii godhaa yoo jirra waan ta'eef 1 over 8 raadikaala kana qofa jechuun 1 over 8 raadikaala kana 1 over 2 jechuudha. Raadikaala kana immoo 1 over 3 jechuudha paawuriin isaa. Kanaafuu raadikaala kana jechuun 1 over 2 raadikaala kana jechuun 1 over 3 ta'a. 1 over 8 is equals to 1 times 1 2 times 3 is equals to 6 ta'a jechuudha. 1 over 8 kana kun kana ta'a wal ni qabanii jechuudha. 3 kana jechuun maal jechuudha? 6 root jechuudha. 6 root wajji wal qixa kana jechuun tokkuma 1 over 8 dha. Isa kana booda kanaafis ni keenya 6 root 1 over 6 root 8. So kun 6 root jala maal ta'e baa 1 ta'e baa 3 akkuma jechuudha 3 times kun maal ta'e baa 1 over 6 root 8 ta'a kunis minus 1 ta'e akkuma itti fuftee jirti. Hanga yeroon si geessu. San booda 8 means 8 maali wajji wal qixa to the power of 3 wajji wal qixa. 3 times 1 over 2 the power of 3 kun badee jira. Kana jechuun under radical 6 root means 1 over 8 wajji wal qixa. 1 over 8 wajji wal qixa. 3 times minus 1 kun maali 1 over 2 ta'a. 2 the power of 1 over 2 means is equals to under radical 2 ta'a. Kun jechuun 1 over 2 ta'a. 2 the power of 1 over 2 is equals to under radical 2 dha. Kana 3 ni baay'isnaani 3 times 1 is equal to 3 over under radical 2 dha. Minus 3 ni jira minus 3 dha. 3 over under radical 2 kana kajala kana rationalize goona times under radical 2 over times under radical 2. Then it becomes 3 under radical 2 over 2 minus 1 in keenya nama jira. Kana booda powering is minus 1 ta'e reciprocal isaa goona inverse isaa kana goona garagalchineeti is equals to inni wal qixani ta'a 2 over 3 over under radical 2 ta'a. Inni radical hin jira kanas rationalize goona 2 over 3 under radical 2 times 3 under radical 2 over 3 under radical 2. 2 times 3 means 6 under radical 2. 3 times 3 9 times under radical 2 times under radical 2 2 ta'a. Then 9 times 2 means 18. Then 6 by 6 1. 18 by 6 is equals to 3. So the simplified form of this equation is under radical 2 over 3 ta'a. Later we come to the second instruction. Second instruction says that solve each of the following equation. Kadir mangadi kana solve kodi ja. A mal ja 9x is equal to 3 2x minus 1. Solution 3 is the power of 3. 9 means 3 is the power of 3. The power of x is equals to 3 is the power of 2x minus 1 ira. Kana 3 kana baay'isna 3 is the power of 3x is equals to 2x minus 1 ta'a. Kanaafuu beeziin isaanii wal fakkaatee jira. Kanaafuu powering gubbaatti wal fakkaachuu qabu egaa wal qixa ta'e gubbaa fudhannaa jechuudha. 3x is equals to 2x minus 1. 3x 2 gamana dabarsinaa 3x minus 2x is equals to minus 1 ta'a. 3x minus 2x jechuun x is equals to at minus 1. This is the answer. Gara baay'oo dhufnu maal jaa 3 minus 4 the root 15x is equals to minus 2 jaa. 3 kana fuunee gamana dabarsinaa kan akkanuma dhiifnaa minus 4 the root of 15x
is equals to minus 2 minus 3 ta'a. Inni kuni minus 4 15x is equals to at minus 5 ta'a. Minus kana dura balleessuudhaaf kanas minusidhaan kanas minusin baay'isna. Kana gisee minusin baay'isnu plus isa ta'a. Kanas minusin baay'isna 5 ta'a jechuudha. Eega 5 ta'e booda kun 40 ti waan ta'eef kanas the power of 4 hin baay'isna. Kanas the power of 4 hin baay'isna. Kana jechuun wal balleessa 15x is equals to 5 the power of 4 means 625. 15x is equals to 625 over 15 over 15. X is equals to 125 over 3 ta'a jechuudha gaafa shaniin salphisnu. Kuni rizaaltii keenyaa jechuudha. Gara gaafii daatti yoo dhufnu gaafiin daa maal jedha? 3x 3 plus x cube is equals to minus 27 irraa badnee 2x minus 8 hedduu cufnee cube dha jedha. Solution x plus 3 cube minus 27 means minus 3 cube irraa badnee 2x minus 3 ta'a. 27 jechuun minus 3 cube jechuun wal qixa. Kanaafuu power isaanii wal fakkaatee jira. Kanaafuu beezii waliin baay'isnee power irraa tokko fudhannaa jechuudha. X plus 3 cube is equals to what? Minus 3 irraa bannee 2x minus 8 cube goonaa jechuudha. Kana booda power isaanii wal fakkaatee eega ta'e beeziin isaa maali? Wal qixxaachuu qaba. Kanaafuu power dhisnee beezii irraa tokko fudhannaa jechuudha. Fakkeenyi olii irratti immoo maal fudhannee ilaalla? Egaa beezii wal fakkaatee poweriin wal addaa. Kanaafuu power wal qixxaachuu qaba jennee power fudhannee asitti immoo maal fudhannaa? Power wal fakkaatee beezii wal qixxaachuu qaba jennee beezii fudhannaa jechuudha. X plus 3 is equals to minus 3 2x minus 8. X plus 3 is equals to minus 2 times 2x means minus 6x plus minus 3 times minus 8 is equals to plus 24. X plus minus 6x bira finnaa. X plus x ta'a. 24 immoo minus 3 kana minus goonee gamas dabarsinaa. 7x is equals to 21 ta'a jechuudha. Over 7 over 7. X is equals to 21 over 7 is equals to 3 ta'a jechuudha. Gara gaafii itti yoo dhufnu inni solve moo jaa? Maal jaa? 3x plus 2y is equals to minus 1. 3x minus y is equals to 0 jaa. Solution we can use simultaneous method. Kana isa tokko 0 godhuudhaaf jijjiirama lamaan qabu. Isa tokko 0 ofirraa godhuudhaaf isa tokko minus hin baay'isna. Minus 1 dhaan garee tana baay'isna. Kana kana maddeeffannaa jechuudha. Minus 1 times 3x means minus 3x. Minus 1 times 2y means minus 2y. Minus 1 times minus 1 means plus 1. Kana immoo kanuma fuunaa. Kana booda walii gad daballaa. Gaafa walii daballu 0 minus 3y is equals to 1 ta'a. Minus 3y is equals to 1 jechuudha. Y is equals to 1 over minus 3. This is the result. Egaa kan arganne booda we can put the value of y into what? One of the equation. Equation lameen kanarraa gatii y dha. Itti neeyinee gatii x argachuu dandeenya. Equation lammaffaa kanarraa fudhannu 3x minus y jaa gatii y ni qabna. Y means minus 1 over 3 is equals to what? 0 jaa. Kanaafuu kun plus ta'a. 3x plus 1 over 3 is equals to 0 dha. Kana maali? Gamana dabarsina maali? Minus idhaani. 3x is equals to minus 1 over 3 goona. As biraa sadiin kana dhaamsuudhaaf 1 over 3 hin baay'isna. Asinis maali? 1 over 3 hin baay'isna. X is equals to what? Minus 1 over 9 ta'a jechuudha. Gara f yoo dhufnu f maal jaa? X minus 2y is equals to 2 jaa. 3x plus y is equals to minus 2 jaa. Solution isa kana solve godhuudhaaf lameen kanarraa tokko wal fakkaachuu qabna. Yookaan isa kana 2 baay'isuu qabna yookaan isa kana immoo minus 3 baay'isuu qabna. Akka jechuutti deebisaan tokkuma ta'a. Isa gubbaa minus 3 naa baay'isnu minus 3x minus 3 times x means minus 3x minus 3 times minus 2y means positive 6y minus 3 times 2 means minus 6. Kana immoo kanuma fudhannee jala keenya kana booda walii gad dabale minus 3x plus 3x means 0
plus 6y plus y means 7y is equals to minus 8. Y is equals to minus 8 over 7 ta'a jechuudha. Egaa y argannee we can put the value of y into what? One of the equations. Equationii lameen qabnurra kanarraa gatii y kana fuunee dabalee x argachuu dandeenya. Equationii jalqabaa haa fudhannu. X minus 2 y jaa y ni qabna ittiin eeyna minus 8 over 7 is equals to 2 dha. X plus minus 2 times minus 8 plus 16 over 7 is equals to 2. Kan immoo maagisii gabana dabalu minus in x is equals to 2 minus 16 over 7 is equals to what? Minus 2 over 7 ta'a jechuudha. Kuni the result. Gara gaafii gaatti dhufna gaan ammoo murtaa'amaadha tokko inni kun equationii sadii qaba. Equationii sadii irraa inni duraa maali? X minus y minus 2z z is equals to 4 minus x plus 2y plus z is equals to 1 minus x plus y minus 3z is equals to 1. Solution, let x minus y minus 2z is equals to 4 is what? First equation or one equation. Minus x plus 2y plus z is equals to 1 is the second equation. Minus x plus y minus 3z is equals to 1 means third equation jennee fudhannu. From equation 1 and 2 kanaafi kanarraa solve goona dura. X minus y minus 2z is equals to 4 minus x plus 2y plus z is equals to 1. Walii gad dabala. X plus minus x means 0. 0 plus minus y plus 2y means y. Minus 2z plus z means minus z is equals to 5. Y minus z is equals to 5 is what? Let's say equation 4. From equation 1 and 3. Equation 1 fi 3 irraa ammoo x minus y minus 2z is equals to 4 minus x plus y minus 3z is equals to 4 takka qajuurra fudhannaa kanas walitti dabalaa 0 goonaa kunis 0 ta'a. X minus x is 0 minus y plus y is 0 minus 2z minus 3z is plus minus 3z is equals to what? Minus 5z is equals to 4 plus 1 means 1 5. Then minus 5z is equals to 1 5 over minus 5 over minus 5 z is equals to minus 3. Now we can get one answer from equation 4. Equation 4 means this is 1. Y minus z is equals to 5 ida amma gati z erkenne jira z is what? Minus 3. Then y minus of z is minus 3 is equals to 5. Y this is plus 3 is equals to 5. Y is equals to 5 minus 2 is equals to 2. Now we get the second answer. After this we can put the value of y and z into what? One of the three equations. Three equations zero irraa hafeenitti gatii y fi z galchinee gatii maalii x argachuu dandeenya jechuudha. Equationii jalqabaa filannu. Equationii jalqabaa kunoo maal jaa? X minus y minus 2z is equals to 4 jaa. Isuma kanaa filannu. X minus 2 minus 2 of gatii z is y minus gatii y argannee jira 2 dha. Kanaafuu minus 2 minus 2 of gatiin z minus 3 dha is equals to 4. X minus 2 minus 2 times minus 3 means plus 6 is equals to 4 yeah. X plus 4 is equals to 4. Kana gamana dabarsina x is equals to 4 minus 4. X is equals to 0. Gatii x is argannee jira. Total solution x is equals to 0. Y is equals to 0. Z is equals to minus 3 ta'a jechuudha. Kuni gara gaafii itti aanutti haa dhufnu. Gaafni itti aanu h dha maal jaa? Absolute value of 2x plus 1 is equals to absolute value of x minus 3 jaa. Solution isa kana gaafuu daleynu tara takka plus tara takka minus jennee fudhanna. Tara takka akkuma inni jiru kana fudhanna. 2x plus 1 is equals to x minus 3 and 2x plus 1 is equals to what? Isa kana minus fudhanna minus x minus 3. Maal ta'a amma isa kana 2x da x kana fuunee gamana dabarsina minus x is equals to what? Minus 3 1 kana gamana dabarsina minus 1. 2x minus x means x is equals to what? Minus 3 minus 1 means minus 4. One solution is what? X is equals to minus 4. Garee gamana irraa immoo 2x plus 1 is equals to minus of x minus 3. 2x plus 1 is equals to minus x plus 3 da. X gamana dabarsina 2x plus x ta'a is equals to what? 3 minus 1 goona. This is 3x.
is equals to what? 3 minus 1 means 2. X is equals to 2 over 3 ta'a jechuudha. Gara gaafii itti yoo dhufnu maal jaa 3x square minus 5x plus 2 jaa. We can use factorization method and what general formula, but in simple way we can use what factorization method. Maal goona lakkoofsa yoo walitti ida'ame minus 5 ta'u waliin baay'ate immoo 3 times 2 6 ta'uu barbaadna jechuudha. Kanaafuu minus 2 fi minus 3 dha. Kan walitti ida'ame kana ta'u waliin baay'ate immoo 6 ta'u. Kanaafuu 3x square minus 2x minus 3x plus 2. Lameen kanarraa x ala baafannaa koomanii isaanii x waan ta'eef x irraa bannee 3x minus 2 asiin immoo minus 1 ala baafnaa 3x minus 2 equals to 0 jennaanii kun immoo wal fakkaatee jira. Kanaafuu isa kanarraa tokko fudhannaa x minus 1 open bracket 3x minus 2 goonaa jechuudha. Kana booda isa kana immoo irratti akka 0 isa kanas irratti akka 0 ni fudhannaa x minus 1 equals to 0 or x minus 2 is equal to 0. X is equal to ጊዜ ገመነ ደብረ 1. 3x minus kun ጊዜ ገመነ ደብረ 2 ዳ. X is equal to what? 2 over 3 ዳ jechuudha. Gaafiin itti aanu maal jaa? J dha. Jaadha. G dha. Maal jaa? 3 minus 1 plus absolute value of 2x plus 3 over 2 is equal to 4 jaa. Waan jalaatan dhabamsiisudha. 2 dhabamsiisuudhaaf maal goona generally by 2 baay'isna. Gaafa 2 baay'isnu 2 times 3 means 6. 2 times 2 wal balleessa minus of what? 1 plus absolute value of 2x plus 3 is equals to what? 2 kana malee 4 hin baay'isna 8. Wanti jalaatuun baddee jechuudha. San booda 6 minus 1 minus of absolute value what? 2x plus 3 is equals to 8 da. 6 minus 1 5 yeah. Minus absolute value of 2x plus 3 is equals to 8 da. Kanaafuu 5 kana gamana dabarsina minus absolute value of 2x plus 3 is equals to what? 8 minus 5 da. Minus of 2x plus 3 is equals to 3 da. Minus kana si balleessuudhaaf maa yookaan minus hin baay'isna yookaan minus irraa jechuudha. Over minus of minus 3 da. Absolute value of 2x plus 3 is equals to minus 3 da. Bakka kanatti lakkoofsi kamiyyuu absolute value keessaa ba'ee minus ta'uu hin danda'u. So it is false. Therefore x is what there is no value of x that satisfy our conditions. So x is this one. Gara gaafii kaatti yoo dhufnu kaan maal jaa 2 irraa bannee x square minus 1 plus irraa bannee 5x plus 3 is equal to 0 da. 2x square minus 2 plus 5x what? 2 times 2x square means 2x square. 2 times minus 1 means minus 2 plus 5x plus 3. 5x plus 3 is equal to kana booda x kana bira finna 2x square plus 5x minus 2 plus 3 means 1. Yeah, 1 is equal to 0. Kana booda we can use what? General formula factorization method lakkoofsi walitti ida'ame 5 ta'uu waliin baay'ate 3 ta'uu xiqqoo nama rakkisa waan ta'eef general formula fayyadamna gaafa kanaati. General formula maali? Minus b plus or minus under radical b square minus 4ac over 2a dha. Asirraa a is 2 dha, b is 5 dha, c dha. Kanatti mana godhaa eegatti na hite maal hirkata? X tokko minus 5 plus under radical 17 over 4 hirkata. X lammaffaa immoo minus 5 minus under radical 17 over 4 dha jechuudha. B square minus 4ac maal ta'a? 17 ta'a. Kanaafuu plus or minus irraa takka b meeqa? b 5 qabna minus b plus no plus dha over 4 dha. Irraa takka immoo minus qabna. Kun khazala gumman ጊዜ waliin 17 ta'a. Kana ta'a jechuudha. This is all about waan inni irra deeffadhe hundinuu kanuma. Yeroo irraa waan hin qaburraa qootee isin gargaaruudhaaf jeeti. Ammallee yoonii fi wanti isin rakkisu jiraate ammaan danda'utti isin gargaaruuf ni yaala. Kanaafuu yoo waan jiraate komentii jala barreessaa. Thank you for watching. But don't forget to touch subscribe, okay?